الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله kuni barnoota keenya qaraatii Qur'aana talqiinaan إن شاء الله suuraa Faatihaa wajjin ilaallee gara darsii deebinaa jechuudha. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Haala kanaani إن شاء الله fakkeenyaaf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم as keessatti yeroo qaraanu wanni beekuu qabnu dura irratti qubeen fathaa qabu infitaaha qaba, addaa banama fathaa irratti. Yeroo dammaa huruu keenya fuulduratti qaba. Yeroo kasraa qaama keenya gadii gadi qabna. Qubeen akkasi. Fakkeenyaaf a'uudhu gaafa jennu a'uu a alifni hin qallata, infitaaha qaba. A'uu a'uu alifa ni qallisa, barichi ni qallisa. A'uudhu a'uudhu hin ta'u. A'uudhu a ficuusii amma keenya akkana qabuun dirqama. Hidhii akkana qabuun dirqama. A yoo kallattumaan a hin furdata. A miti. A'uudhu a'uu waaw irratti. Ayin dammaa irratti fuuldura kaafta. Waawiinis achi jira, fuulduratti kaasta. A'uudhu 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 kallattumatti hin dhaabnu. A'uudhu xiqqishoo si as deebi'ee zaal fudhachuudhaaf as deebi'a huruun. A'uudhu a'uu gaafa jennu funyaan keessa galuu hin qabu. A'uu galuu qabu. A'uudhu a'uudhu billaahi bi baa kasraan bareechi gadi qabuu qabu. A'uudhu bi bee miti bi imaalaas akkan goone. A'uudhu billaa imaala akkan taane. A'uudhu billaahi billaa laamiin jabaatee yeroo kennitaaf bil irra turte. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ميمين مرت بودرت yeroo kennitaaf حروف بينيات waan ta'eef. بسم الله بي baa kasraa akkuma ammaa shiddaa qabaa, jahrii qabaa, istifaala qabaa, infitaaha qabaa. Bi yeroo kennitaaf kasraa irratti bi kasraa isaa tahqiiqa gootee mul'ista. Bismillah bismillah akka waan sukuunaan jalqabdu akkas hin goone. Bi mul'isuu qabdu. Bisiin safiiraa bismillahirrahmaani bismillahi haa kasraa barechitee gadi qabda. Yoo akkas taate raa furdisuu dandeessa. أعوذ بسم الله الرحمن هي yoo goote yoo imaalaa goote yoo dabsite hin ta'u. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أ قلستي لام yeroo kennita حروف بينيات laamiin miimiin حروف بينيات keessaa isa tokko. الحمد لله رب العالمين. عالمين yang keessa singal عالمين. مد العارض للسكون jedhama. Arrahmaani Arrahiim. Fakkeenyaaf alhamdu gaafa jennu aliin asii kun qamariyyaa jedhama. Arrahmaani ka jedhu irratti hoo shamsiyyaa. Arrahmaani Arrahiim. Maaliki yawmiddiin. Maaliki malikii miti. Hafsiin maalikitti qara'an. Maaliki yawu huruu fuulduratti kaafta. Waawii fi dhammaa irratti huruun fuulduratti ka'a. Maaliki yawmiddiin. Iyyaaka ijjaa hin ta'u. Ijjaa miti. Bareechitee hin jiru. Shiddaanii fi shaddiin garagara. Shiddaan shaddiin garagarummaa qaba. Shidda kan jennu jabeenya uumamaati. Huruufa quxbu jadin jedhutu huruufa shiddaa jara shanan jaratu shiddaa qaba of keessaa uumamatti. Tokko. Shaddiin isa zaahiraati. Shadda fathaa, shadda kasraa isa jennu. Kanaafuu ijjaa hin jettu ati. Iyyaa shaddii qaba malee shiddaa qaba, shiddaa hin qabu, shaddii qaba yaan rakaawaadha. Iyyaa ni rakhaawaa jechuun laaffisnee qara'u. Iyyaaka na'budu na'ayn yeroo kennina huruufa bayniyyaati. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Wa iyyaaka nasta'iin miti, wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina haa ih akkasi jalaan ta'an ih fagoo laaga aqsal halqi irraa ba'a makhrajni isaa. Ihdina as saadiin bareechitee furdisuutu dirqama. Huruufa furdatan irraa isa tokko, huruufa furdan torban irraa. Ihdina ih ah uh ih bareechitee yaaluu qabda akka haadhaa walitti hin dhufneef. Ihdina siraaxal siraa raa raa furdachuu qaba. Inni kunis raan ni furdata yeroo saddeet keessatti. Ihdina siraaxal mustaqiim mimii dafee deebi'a. Siraa ihdina siraaxal mus malee muus hin goonu. Siraaxal mustaqiim. صراط الذين أنعمت عليهم. أنعمت نونين قرتي نونت yeroo kennitaaf, miimis yeroo kennitaaf. أنعمت عليهم furdi si bareechite qayniin. Ghayrii raan immoo ni qallata asitti yeroo kasraa ni qallata raan. Ghayril maghduubi miim qallisi, ghayniin furdisi, daadiin furdisi. Maghduubi alayhim waladdaalliin. Haala kanaanii insha Allah irruma keessaa hundan dubbanne, hanguma tokko dubbadhe. Hunda yoo dubbanne ta'e sa'aatiitu dheeraadha. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Kanaan.